Alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Obboleeyyan, Rabbi subhaanahu wa ta'ala galanni haa ga'u, Rabbii gartee nagaa walitti nu deebise. Kurnan boodaa kana xiqqoo ni ulfaattilleedha. Ni ulfaata xiqqoo gartee live seenuun. Haa ta'u, waan gartee dhimma hatattamaa, waan garii, waan gartee hawaasa irra dammeessuun barbaachisu dirqama gartee waan ta'uuf firraa dhufnaa. Immoo silaa kurnan boodaa kun kanuma silaa moobaayiliis cufanii, waan cufa cufanii, addunyaa tanarraa inqixaa walaa moobaayilillee cuftee, guututti feesbuukaas cuftee, waa cufa cuftee du'aayii godhatani, du'aayiin gartee walitti ba'ani sila. Haa ta'u immoo akka gartee akkas hin taanes dhimmi gartee adda addaa akkasii hin goonee jira, sitti hin dhiifnee jira akkas. Inshaallah, duuba gartee suduudaan gama gartee sagantaa teenyaa dabarraa. Zakaatul fixri ashrul awaakhir, laylatul qadri irraa isin dubbanne khayruma inshaallah. Sheeka barruu tiyya ilmoodhaan laale, ilmuma sanuu hin banne, ilmoon banaan jirtu akkas. Duba wanni jiru zakaatul fixri. Zakaatul fixriin irraa dubbannaa. Zakaatul fixriin eenyu irratti gartee dirqama, waajibaa? Zakaatul fixrii maal baasanii? Zakaatul fixriin yoom baatii? Maallaqa baasammoo, midhaan baasammoo, maal baasan? Hukmiin isii yoo maali? Murtiin gartee zakaatul fixriin tun waajiba moo sunna waan jedhu. Zakaatul fixriin li'annahu maaliif jennaan, gaafachaa ooluun sin barbaachisu, sirri caqasii hangana gartee afaan kaayadhu biraa deemu. Wanni jiru Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi sadaqatul fixri yookaan zakaatul fixri, zakaan hedduu wayta waa gaafattanillee zakaa jettee gadi hin lakkisin. Zakaatul fixrii fi zakaatul maal jii adda baasi. Ulamaa'ii teessanii akkasitti adda baasa. Zakaatul fixrii fi zakaatul maal jaa adda baasa. Zakaatul fixriin ta gizee soomantee baaftu, wanni baaftu midhaan. Zakaatul maaliin ka gizee amanni irra naannawe gartee maallaqa baaftu. Amma waan jedhu duuba Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi hadiisa gartee riwaayaa Bukaarii Muslim irratti, an Abdallah ibn Umar radiyallahu anhuma qaala, waan jee: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر صاعا من تمر، صاعا سجود غرتي saa'iin takka, sugunni afur saa'ii takka kiiloo meeqa taatii irraa dubban. فرض رسول الله sallam waajiba godhe, dirqama godhe, waajib. Faradaan tun duuba gartee awjaba, waajibaatu gartee irra sirri warra waajiba jee gartee dirqama namayyuu irratti, eenyufaa irratti dirqamaatti dhufna. فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر، واجب قد إرقما ربي زكاة الفطر صاعا من تمر تمرر أو صاعا من شعير قربورة على العبد gabricha، والحر bilisa ka gabran ta'in, gabri siif gala, gabri. Gabri nama gartee biyya Islaamaa fi kaafiraa wal dhooyte, dubartii booji'an, dhiira booji'an, gabra. Gabra Muslimaa irratti waajiba. Nama bilisaa ka Muslimaa irratti waajiba. Wadhakari, dhiira irratti. Wal unsaa, dubartii irratti. Wasagiiri, xiqqaa irratti. Wal kabiiri, guddaa irratti. Min al-muslimiin. Gadi hin lakkisin gaa, min al-muslimiin. Dhagee qajoollotti. Farada, waajiba godhe, dirqama godhe ergamaan Rabbii salawaatu Rabbi aslaamu alayhi. Ergamaan Rabbii dirqama godhe, waajiba godhe, ikhwaani. Masalaan duuba gartee waajiba ta'uu itti dhufa, hukmii isaa irratti irraa dubbanna. Hukmii, murtiin sadaqatul fixriin, sadaqaan fixrii, zakaan fixriidha, waajiba. Faradaa tana daliilfatan, tanaatu irra gartee sirri waajiba jechuudha. Farada Rasuulullah sallam, ergamaan Rabbii waajiba godhe. Zakaatul fixrii, zakaa fixriidha. Saa'an min tamrin aw saa'an min sha'iirin aw saa'an min gartee qamadii haa ta'u, garbuu haa ta'u, bishingaa haa ta'u, ruuza haa ta'u, of waan firii, waan quutu ahlul balad, nyaata warri magaalaa sanii nyaatu, warri magaalaa sanii daqiiqaa nyaatee, daqiiqaa buskuta godhatee nyaatee, timira nyaatanii, ruuza nyaatanii, garbuu nyaatanii, qamadii nyaatanii, waan fedhan haa nyaatan. Waan warri gandaa nyaatu baafta. Dhagaye kajoollotti. Alal abdii, gabra irratti, wal hurri, bilisa irratti, wal dhakari, dhiira, wal unsaa, dubartii, wal sagiir, xiqqaa, wal kabiir, guddaa, min al muslimiin, muslima irraa. Kaafira irraa zakaatul fixriin baasan. Kaafira irraa zakaatul fixrii hin baaftu. Daleeyduu tee kaafira yoo tee zakaatul fixrii irra hin jiru, soomanni nurra hin jiru, laa ilaaha hin jiru. Min almuslimiin. Wa amara bihaa, asittillee qabadhu qajeelatti. Wa amara bihaa, ni ajaje. An tu'addaa, akka gartee galcha, akka kannan, qabla khuruuji naasi ila salaat. Dubbii qabdi tunilleen. Warra gartee za'aan taane baasu, warra zakaatul fixrii, yoo ati miskiina gargaaraa jetteen, zakaa miskiina gargaaraa, yataamaa gargaaraa yoo jetteen, zakaa yoo nammarraa zakaatul fixrii yoo namma erga ofoo siin jaa, soomanaa guyyaa 15, soomanaa guyyaa 20ti yoon gartee erge, yoo sheekh hin jiru, abbaa miskiina akkanuma gargaari, yataamaa akkanuma gargaari, rakkataa kee akkanuma gargaari. Soomana keessa sigalee zakaatul fixrii fuutee kannitaaf rakkataa kee, nama silaa gartee waa kannuufi feetu, soomana keessa fira kee zakaatul fixrii ammoo oli qabdee itti erguu deemtu, soomanaa guyyaa 10, soomanaa guyyaa 15, soomanaa guyyaa 20, soomanaa guyyaa 25, laa, hin jiru wanni akkasii. Dhaga'i, gurrii gurraa fudhadhu, sirri dhaqasi, sirri caqasi. Gaafii kanaan gaafati wulii soomanaa guyyaa 15 zakaatul fixrii wali qabee yoon geessee, yoon ergeefoo, rakkataa yoon ergee hoo, laa, hin jirtu wanni akkasii. Dhaga'i qajoollotti. Wa amara bihaa, ni ajaje ergamaan Rabbii, an tu'adda qabla khuruuji nnaasi ila salaat, odoo dirree iidaan dheyne duratti, subii aduu ol baa, subii gartee wayta subii azaane, dirree iidaa odoon dheyne dha miskiinaa kannitee gara dirree iidaa deemta. Sii galtii mi qajoollotti? Sii galee? Guurii gurraa fudhadhu qajoollotti. Sirri caqasii, sirritti hubadhu. Odoo dirree gartee salaataan deemne miskiinaa dhab gootee bira kuttaa sin jechu jira. Wa amara bihaa an tu'addaa qabla eesh, qabla khuruuji nnaasi ila salaat. Odoo dirree salaataatti hin deemne kannita. Sheekha, yoom kannina? Sheekha, akkami maarree? Dhagayi, kun amma. Riwaayaa Daaraqutni irratti, tuni hadiisa Bukaarii Muslimi bira kuti. Riwaayaa Daaraqutni irratti hadiisni garuu da'iifaa. Agnuuhum, aboo gartee akka isaan gartee durooman godha, an xawaafii fi haadha al-yawm, deddeemanii ka gartee waan kadhanne isaan duroomsa guyyaa sanirraa. Garuu hadiisni da'iif. Hadiisni da'iifa. Maanaan immoo akkasuma beek. Maaliif guyyaa sana ati gartee gizee zakaa mana guutteef, zakaatul fixrii mana guutteef, daqiiqaaf waa cufa nagayaan salaatee ilmoo isaatii hojii gartee deemee qoonqoo san nyaata. Haaya. Hadiisa lamadaa qabadhu, akka eegasii duubarraa dubbanna. Maallaqa baaftamoo? Kiiloo meeqa baaftamoo? Eenyurra baaftaa? Si galee? Garam deemtaanii irraa dubbannaa, hadiisa lamadaa kana qabadhummaas. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: كنا نعطيها في زمن النبي صلى الله عليه وسلم. كنا نتاني، نعطيها نبافنا نخننا، في زمن النبي صلى الله عليه وسلم، زمن ergamaa Rabbii، صاعا من طعام خلاص، أو صاعا من تمر، أو صاعا من شعير، أو صاعا من زبيب. Zabiiba gartee ni beeytaami, hagidee dardarri fuudhuu deemu gartee nyaatu san, zabiiba, garbuu, timira, أو صاعا من طعام. Sigalee, saa'aniin kabala gartee kanaa gurguddaa ka jiddu galaa abba afur. Ulamaa'iin waan jaan, warri gariin kiiloo meeqa, warri gariin kiiloo 2 cina, warri gariin kiiloo 3 yoo godhee sumaatii miti. Sigalee, صاعا من طعام. Amma warra maallaqa kannu achitti gartee dubbii isaanii yoogaa imaamni masgiidaa irraa guuree, imaamni masgiidaa irraa guuree yoo gartee isaan bikka bu'ee irraa baase midhaan, na'am. Usanii immoo gartee wanni keessa gartee maallaqa darban ka zakaati jaanii hin jirtu. Abbaa maallaqa zakaatul fixrii maallaqa hin baasani, zakaatul fixrii maallaqa hin baasan. Imaamni amanamaan fuudhee maallaqa wali qabee midhaan bitee nama gartee kumarraa fuudhee isaanirraa ka baasu taate, na'am. Waillaa yookaan zakaatul fixrii maallaqa hin baasanii. Itti dhufna duuba, itti dhufna. Tanaafuu Abi Sa'iid al-Khudrii maal jee? Midhaan baafnaa jee. Maallaqa baasanii as kenni. Ilaalaa, diinaari ni jira moo hin jiru? Yeroo san ni jira. Dirhamni ni jira moo hin jiru? Ni jira. Abba, laaladhu. كنا نعطيها. اسمع, gurra gurraa furadhu, qajoollotti guurii gurraa furadhu, caqasii oowwaluun kaayin. Si galtee dubbiin? Sirri dhaggeeffadhu, sirri caqasii, sirri waa hubadhu. Eega gartee irraa baates viidiyoo sirri dhaggeeffadhu. Guyyuu ati amatuu zakuma gartee zakaatul fixrii gaafachaa ooluu sin barbaachisu. Si galu jiraami? كنا نعطيها ni kannina في زمن النبي صلى الله عليه وسلم صاعا من طعام. Dhumatti hangasum صاعا من طعام. Si galee? أو صاعا من تمر، أو صاعا من شعير، أو صاعا من زبيب. متفق عليه، بخاري مسلم وديس حديث. وفي رواية: أو صاعا من قطع jechuun daqiiqaallee ni baasan, garbuu ni baasan, zamana rasuulaa timira ni baasan, zabiiba ni baasan. Waan namni nyaatu, abba, waan namni nyaatu fedhu, bishingaa kee haa ta'u, boqqolloo haa ta'u, qamadii haa ta'u, garbuu haa ta'u. Si galee? Oofi waan nyaata warri ganda sanii nyaatu fedhu, mixaaxis haa ta'u, warri ganda sanii mixaayisoo nyaate mixaayis baafta. Akkasuma jechuudha, waan uummanni nyaatu gartee baafta. Si galee? Kiilootti ijaabdee. Haya, قال أبو سعيد الخدري: أما أنا جي فلا أزال أخرجه كما كنت أخرجه في زمن الرسول صلى الله عليه وسلم. أني وومان زمن رسولا باسون باسا، ولا مالكم باس ولا وانت كم باس، ميدانو مان باس. صاعا صاعا سجود غرتي 4 كنا 4 باس، kana waan baasaa, waan biraan baas jeedditi. ولأبي داود: لا أخرج أبدا إلا صاعا أبدا. رواية أبو داود الروان جي إلا صاعا، saa'ii malee numaan hin baafne. Haya, Abdullah ibn Abbas, hadiisa Abdullah ibn Abbas sadaffaa dubbanneeti. Eegas booda gartee waan nu barbaachisu, yeroo baafu, yeroo akkamii, hangam baafnaa irraa dubbanna. Hadiisa sadaffaa kana qabadhu. Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma qaala farada Rasulullah sallam zakaatul fitri farada laal wajaba waajiba abba zakaatul fitri xuhratan lisaa'im. Laal kunoo gaa, zakaatul fitriin faayidaan isii maali? Faayidaa zakaatul fitrii ati baaftuuf dhaggeeffadhu gaa abbaa kunoo. Xuhratan si qulqulleessiti lisaa'imi min allagwi warrafath. Lagwii ni beeytaami, tapha ati guddattu, nama gartee wanni attu waan badii ati daddaleeydu gartee afaaniin dubbattu kana gartee si qulqulleessa. Tanaaf sii dawaa zakaatul fitriin. Ajaa'iba bar, shari'aa islaamaa tan akkatti gaarii laal, akkatti qoybitu laal. Bikka ati wanni ette achi qoybita. Huccuun gizee sirraa uratte achi ni hodhita, achi gartee erbeetti gootaami, erbee gootaa bar, achi waa'ee qoybita, achitti wanni gootaa. Dhagaye kunoo, zakaatul fitri xuhratan lisaa'im min allagwi warrafas. Lagwiin tabaa fi rafas, waan adda addaa afaaniin gartee waan hamtuu ati dubbattu. Wa xu'matan lil masaakiin, miskiinaaf immoo nyaata, warra soomanuuf immoo waan inni afaaniin dudubbatu waan hamtuu irraa gartee nagaya si godha, si qulqulleessa. Sigalee xuhratan lisaa'imi min allagwi warrafas. Ajaa'iba bar, tana gaa faayidaan isii, zakaatul fitriin faayidaan isii tana. Akkana ja'a Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Tanaafuu warri zakaatul fitrii hin baafne ummaatiyyaan narraa baasa, maareen narraa baasa, bara ayyoo isaa odoon gaafanne ummaatiyyaan narraa baasa. Yaa boo, ummaan ta'e boleesso siis guddiftee zakaatul fitrii sirraa baafti. Ati sigalee dirqama sirratti. Amma jaarsinuu jaartii irraa ni baasa moo hin baasuutti gad dhufnu? Sigalee itti gad dhufnu. Zakaatul fixriif irraa baasi. Ani biyya irraa baasanii fi jinni ati odeessu dhiisi. Yoo biyyatti aayyoo teetiin maallaqa ergitee, aayyo anaa fi sirraayis baasi jettee yoo itti ergite, naam, ahkaama jettee itti himtee, ummaa ijoollee teenyarraayis anarraayis ilmaan kiyyarraayis baasi kunoo ummi jettee yoo maallaqa itti ergitee aayyoon sirraa baafte akkasi. Ani amam meeqa ummati yahanna irraa baasa. Yaa ummaan isaa qubaa hin qabdu, waan nyaattuu hin qabdu. Ayyoon isaa waan nyaattuu hin qabdu. Inni immoo biyya namaa taa'eeni ayyootii yaanna irraa baasa jaa. Adaa ajaban lahu. Ajaa'iba qabda abbaati. Ajaa'iba qabda. Ayyoofuu guyya tokko ergitee hin beeytu. Ayyoofuu guyya tokko ergitee hin beeytu. San gubbaan ayyootii yaanna irraa baasa jaa. Achii gartee. Ka haati qoraan gurgurtu faan qoraan gurgurtee sirraa haa baaftu. Tajaajiluu dhiiftee, waan isin feetu godhuufii dhiiftee, san gubbaan ayyoon irraa baasaa jaatanu. Dhagaye qajeellotti. Xuhratan lisaa'im min allagwi warrafas. Akka waan sirraa dhiquuti ilaaladhu. Afaaniin waan hamtuu dubbatta. Odoo soomana qabdu waan hin taane darbatta. Odoo soomana qabdu akka nagaa kunoo chaansii tanatti fayyadami. Zakaatul fixrii baasi. Waxuumatan lilmasaakiin, miskiinaaf immoo nyaata, sii ka soomanuuf qulqullina si qulqulleessi. Faman addaaha, dhagee qajeellotti. Faman addaaha, aboo namni gartee kannate, qabla salaatiin, salaata duratti, fahiya zakaatul fixri zakaatun maqbuulatun. Namni salaata duratti, salaata gartee dirree iidaa duratti kannate jee Rasuula islaami baase, fahiya zakaatun maqbuulatun, zakaa qeebalamtu. Waman addaaha, namni baase, baada salaatin, fahiya sadaqatu mina sadaqaati. Eega salaata gartee dirree iidaa salaate booda namni baase sadaquma malee zakaatul fixrii miti. Gurra siyaaseentu een dhageessu barati. Yeroo ati baaftus dhaggeeffadhu. Riwaayaa Abu Daawudi tun hadiisa hasanun adal hadiis, hadiisni gaariidha kun. Yoon baasisiin jee, namni gartee salaata subii duratti, sigalee, salaata subii duratti namni baase zakaa sirritti gaggeeyse, zakaatul fixrii. Namni salaata iidaa booda baase hoo, san sadaquma abbaa, sadaqa sadaquma kannatteet, zakaatul fixrii si qulqulleeysitu sanii miti. Maaliif hin dhageessu kaa yeroo silaa baasi siin jaan quba qabdaati? Wayi dhaggeeffattaa dhuftee you are very busy uummanni joosanii ati busy. Busy. Yeroo gurra as kennitee fi diin keetirraa waa caqastu hin qabdu. Eega baaftee onneetti akkanattiin kun ani dirree iidaa boodaan baasee bara. Iida boodaan baasee eega salaanne booda jaa. Hayboo ati boo iida dura baasanii bara. Woo nuti maaliif beeyna duuba? Maaliif beeynaa wayi daleeydii obboleessa? Maaliif beeyna duuba wayi daleeydii? Taayi caqasii taayi baradhu siin jette shari'aan islaamaa. Baradhu wallaalummaa rabbi gabbari eenyu siin jee? Eenyu wallaalummaa rabbi gabbari siin jee? Jaahil jaahilli gartee barachuu qaba. Barachuu qaba namni garaa haadha isaa keessa barate hin jiru. Barachuun dirqama sirratti waajib aleek. Waajibun aleek. Xalabatul ilmi fariidatun alaa kulli muslimin wa muslimatin. Anaa jee xalabatul ilmi. Ilmii barachuun waajibun. Sigalee alaa kulli muslimin wa muslimatin. Alaa kulli muslimin muslima cufa wa muslimatin dubartii dhiira muslimaa cufa dubartii muslimaa cufa irratti. Haaya. Ayyee hukumiin zakaatul fixrii maali jennee murtiin isii waajib. Sunnaa miti. Waajiba jechuudha. Raajihni jumhuurri ulamaa'ii maal jaan waajib. Maal daliilfatanii? Farada hadiisa jedhu san garte. Farada. Farada Rasuula sallam. Faradaa san bimaanaa awjaba waajiba jechuudha. Dalla. Hadiis ibnu Umar wa hadiis ibnu Abbaas. Hadiisni Abdallah ibnu Abbaas, hadiisni Abdallah ibnu Umar waajibummaa agarsiisa sadaqatul fixriin waajibaa qabadhu tana. Qabadhu gadi hin lakkisini. Haadha huwa raajihu. Alaa man tajibu zakaatul fixrii. Zakaatul fixriin eenyurra waajiba? Dhaga'i tanallee qacoollotti. Zakaatul fixriin eenyurratti waajiba? Zakaatul fixri tajibu alaa kulli muslimin nama muslimaa cufarratti ma'a sagiirin xiqqaa wa kabiirin guddaa wa dhukuratin dhiira wa unusatin dubartii egalee min qawli ahlil ilmi amma shakkii takka malee hadiisa reefu jenne san jechuudha. Tajibu alal yatiim yataamaa irratti illee zakaatul fixrii irraa baasan. Yataamaa irraa ni baasan abbaa namni yataamaa harkaa qabu ee gartee gaafiin tun kaatee turte. Intalli takka gartee obboleettiin teenya takka gartee Siwiidin irraa dawwatte. Yataamaa jahaan gargaaraa jette. Yataamaa jaha gargaara naafi obboleettiin tiyyachirraa jette. Gargaarraa zakaatul fixrii irraa baafnaa jette. Ee naam. Ee warri gartee yataamaa tana gartee tajaajilu yataamaa tana gargaaru zakaatul fixrii irraa baasa. Alal yatiim wa yukhriju minhu hakada qaala ibnu Qudaama. Sigalee waliyyu min maali ammaa horii yataamaa irraa baafta. Yoo yataamaa kaati gargaartu taate isii irraa baasa. Walaa na'lamu ahadan jee tokko khaalafa fi haazaa ka kanarra kun khilaafe nagarree jee illaa Muhammad ibnu Hasan yoo taate malee laysa fi maalin sagiir min almuslimiina sadaqatun ijoollee xiqqishoo gartee ijoollee horii qabdu xixiqqoo irraa sadaqaan fixiriin irra hin jirtuu jeenni laa dura dhaabbatan. Sigalee maal daliilfate ibnu Qudaama rahimahullah horii yataamaarra ijoollee xiqqishoorra cufarra jira jee hadiis Abdallah ibn Umar kareefu dubbanne alladhii fil baabi alaa wujuubihaa alal maalul yatiim xiqqaa guddaa irratti jenna xiqqaanis jala seena xiqqaa guddaa miskiina ta'e maal ta'e yataamaa ta'e maal ta'e sigalee nama hin qabne yoo taate malee kiiloo meeqaatti dhufna ilaalan zakaatul fixriin kaafira irratti laa tajibu kaafira irratti waajibaa miti hadiisni kaafira irra gartee dirqama jiru da'iifa da'iifa sadaqatul fixri dhaggeeffadhu hadiisa da'iifa kanallee numa dhageeti ee bara nama biraa kaafira irraa isni baasan akkasiin hin jenne gartee amma warra ganda keessaa fatwaa godhuu siin jaa amma beerri gartee akkas jechuun mala mataa sin oowwisinii dhaggeeffadhu hadiisni gartee sadaqatul fixri kaafira irraa baasaa jedhu da'iifa kamiree hadiisni san kana kuno sadaqatul fixri an kulli sagiirin wa kabiirin ذكر أو أنثى يهوديا أو نصرانيا حرا أو مملوك نصف الساعة من بر أين ها. Tanaafuu saa'an min tamrin aw saa'an min sha'iir. وهذا الحديث ضعيف متروك.